Maaf mi'a afaan na dhufti. Na himi, Sumayyaani kushiina Arabaa keessa hojjetti. Mindaa ofii waan ji'a 2 ciqitti gootee dheengadda dhuftee leenca naa kenniti. Asirra Jaalalaan malee. dhuftee naa kenniti. Argitee? Yaa. Jaalala, Rabbiin jaalala isinii haa kennu. Wallaahi takkaa eegee tiyya gurguradhee waan takka dalageera jedhee Rabbii kiyyatti hin gaabbu'an. Rabbiin jaalala isinii haa kennu. Jaalala namaa Rabbiin isinii haa kennu. Ammas gifteroonni kenna. Warroonni namummaa kiyyarra dhaabattanii, eenyummaa kiyyarra dhaabattanii, nama ta'uu kan koo qofarra dhaabattanii support na gootan, yeroo kamiinuu onnee tiyya keessa jirtan. Kan akka Saadiqee, kan akka Maarqoos, kan akka Miyaadhaa, kan akka Fatiyaa, kan akka eenyuun jedhee eenyuun haa dhiisu. Wallahi onnee tiyya keessa jirtanii jechuudha. Kan maqaa keessa waamee xumuruu hin dandeenye. Wallahi dhugaa isin hin jedha. Eenyummaa kiyya qofa dhaaba irra dhaabattanii, eenyummaan kiyya qofti isinitti tolee support na gootan, I like, yeroo kamiinuu isin jaaladha. Takkaa ashqaabbatee, takkaa jinni Galatoomii. nama jinnii fakkeessee mi'aatoo, thank you. Wallahi takkaa isinirraa argadhee hin beeku. Just namummaa kan koo qofa irra dhaabattanii, Harargee taatanii support na gootan, Wallagga taatanii support na gootan, Jimma taatanii support na gootan. Fakkeenyaaf mi'aan mee fakkeenyaaf as keessa akka Harargeeti yoo fudhadhe, mi'aan Harargeedha. Sanyii gadaa Shawaadha jechuudha, Salaaleedha, sanyii gadaadha. Maarqoos Wallagga. Saadiqeen ani eessa iyyuu akka ta'e hin beeku. Saadiq Abdullaahii tokkos eessa akka ta'e hin beeku. Dhufanii support na godhanii deeman, yaa lammii tiyya. Wallaahi takkaa Messenger keessatti jira bulee ganaa dhufanii asirra leenca naaf hin kennan. Wallaahi. Message biyya message Sabboona Muhammad godhee isinitti agarsiisa. Amma yoo dhufe live goalii ta'e tana guutee deema Sabboona Muhammad. Waan barbaade waan irraa qabaadhe. Guyyaa takka assalaamu alaikum jedheen hin beeku. Wallaahi dhugaa isin hin jedha. Dhimma kiyya, dhimma dhuunfaa kiyyaatii fi itti barreessee salaamata kiyya san naa deebisee hin jiru Sabboonaa Muhammad. Dhimma dhuunfaa kootiiti, garuu an wadde assalaamu alaikum jedheeti waa gaafadhadhee itti barreessee jechuudha. Yaa, anamma dhageeffadhu, dhugaa dubbachuu fi akkuma galdi beekta mana banadhe sa'a 1 ture irraa bahe. Namummaaf namaa kennanii, an giftera tokko tokko wanni na aarsanii, akkuma waan giftera namummaaf namaa kennanii, jaalalaaf namaa kennanii, kabajaaf namaa kennaniititti, waan an akkas leenca sii kenneef akkas na godhan, waan an motora sii kenneef akkas na godhan, waan an makiinaa diimtuu sii kenneef akkas na godhan. Dhageeffadhu, wallahi billahi, dhageeffadhu, waan ofii hedduu aare. Maaliif leenca naa kennamuu ture iyyuu na gad darbite malee, na gad darbite malee, inni akkas hin jedhama. Faadaa hunda deemtee live goalii ofii rakaattee achi leencan kennaniif naala bushakl intishaala deemtee achi leencan kennaniif live goalii rakaattee mana isii keessa maaf leencan kennineef garbeejni suni. Namni biraa nama biraatti leenca naa kennuu edaa bar saniif na baaftee bar maali bara akka dubbii kana ho'istee jechuudha. Ammallee isiituu banaasa keessan naasa wallaa sirraa Ana waan maan isin jettee. Gaafattu dhuftee ana maan gaafattu, ana maan gaafattu, ana dhuftee maan gaafattu. Qaashtii Oromoo galchi. Waan mana banataa wallahi naatti seenee jechuudhaan achi walitti bu'ee irraa bahe. Ishee akka nadhoo mana kee akka nadhoo bantee sirraan iyyini nadhoo gari garii jechuudha. Inni iyyini jedheenan wallaa akka jedhee biraa bahe. Nadhoo jedheen biraa bahe, wallahi laaziim. Aneen nutu waa naan godhu, waa isaan godhu, ilma namaa namummaan hin kabaja. Nama akka ta'etti isa kabaja, sii galte? Namni kennaa naa kenneef nama hin kabaju. Wallahi wabillaahi asirra teettan malee yoo barbaaddan. Antan taasinitti hin qabu. Wallahi akka nadhoo in iyyanii miti, in iyyanii miti, a'uuzu billaahi. Dhiira taanee akkamiin mana banatanii iyyanii jedhaa bar. Inni ulfaata. Bareedduuti, achi Messengeran sii dawwala, asirraa bahee. Asirraa bahee Messengeran sii dawwala, qaaliiti. Ila waan isin himu keessaa, wallaahi warri waan ofii Arsii taateedhaaf lubbiyyeetti si dubbisa, wallaahi si dubbisa, warri waan ofii Arsii taateedhaaf support na gootanii teessan Arsiidha jechaaf support na gootan, gandummaa irra hirkattanii hadharraa qabdanii support na godhina. Giftiin keessan afaan hin haa bahu. Hadharraa qabdanii support na godhina. Warra waan ofii boru Messengeraan itti bilbilee eegee isii ilaalaa eegee na mudhiftii jetteetiin sammuu keessa kaattee support na gootu yoo jiraatte, an nama akkasiitiin itti support na godhin. Qajeela sitti himaan. An nama akkasiitiin miti support na godhin. Namummaa kiyyarra yoo dhaabattee, namummaan kiyya sitti tolee, eenyummaan kiyya sitti tolee support na gootoo taate, welcome. Kootu support na godhu, kootu na bira dhaabadhu. Si malee kootee hin qabu jechuudha. Amaarri dhufee support nan godhu. Dhiitti dhufee support nan godhu. Eertiraa dhuftee support nan godhu. Kootu support na godhu. Achiin gara kaan jechuudha. Gifteroonni jechuudha. Maqaan kan kee giftera, gaarbee jazbaalaa jechuudha. Maqaa kan keetti ani giiftara keessatti isin herreegu. Si amma si akkasiisani warroota akkasiisani warra halkan bultanii hudduu laalaa bultanii ganama asirraa leenca darbitan si giiftara siin hin jedhu ani. Argitee, giiftara hudduun bittee jedha malee giiftara oromummaati jedhee si waamu. Sorry, I am so sorry, addaa taasitti himaa jechuudha. Takka san lammata gastii bantanii bari ani waan leencaan sii kenneef isiin block na goote, waan maalii makiinaa sii kenneef isiin akkas na goote, silaa leenca sii kennaa iyyuu ture. Leenca eega kennuufii barbaadde mana isii keessatti support godhi, because gastii haadha faate keessa yoo kenniteefi gastiin haadha faate tokkoffaa ni murata. Gastiin haadha faate ni murata, 100 keessaa 5 25 wannotu murata, gastiin murata. Shariika murata. 100 keessaa 50% aniif isin amma gaafa san dhufanii boontuudha asirra kennaniif miti, 9,000 kennaniif, anaafis kennan irraa qoodame jechuudha galata maleetti. Waan qurxummii takkaa olii irraa argadhe shiraayek. Barsanii miti, ani ina kana aarsee ka Namichi kun dhufe mataa ka mataa paastaa sun dhufee mee maal kenneef, wannoo 7,000 san kenneef. Kun dhufeetiini ka kuma wannoo motora maal kenneef, an gizee inni motora kennuuf hin argine, rabbi jana haa qabu, waan hin argine. Garuu Ani bar waan yoo mana keetii gabbayaa jedhu, yoo mana keetii gabbayaa jedhu, mana baratanii akkana illee jedhan, maaltu maaltu jedhe kasaalii yaatiin deemu ture jala taa'ee dhageeffate kiyyaan ijoo godhan osuma yaa sun as keessa jirti. Anna gadarwishi boontuu fi meerii bakka meerii azara jirti, meerii fi boontuu bakka takka darbite hinaa isaanii maal godhee as keessa rafa jennee qalbii Dhibeen qabda nama meerii, wallaahi ittiin qoosaa, waan barbaade jedhaanii, waan barbaade haasayaanii. Wallaahi meerii amma guyyaa dheengadda gaafa gastii kiyya keessa jirtu waliin gasti hin darbine, yaanin waliin boontullee gadi hin darbine, deemaa rafaa jedhee. Mee waliin gasti hin darbine jedhee bar kootu bai sadaqaa na koote yaa maraachuu diqaala na huxaa maqaa baadheera jettee jala kana deemta konka. Waliin gadi sin darbe sa siif boontu bakka takka qabee gad darbe, silaa leencan naa kennamuu ture, silaa makiinan naa kennamuu ture, silaa beektu abiibti. Deemi mana kee bani, deemi mana kee bani, achi keessa waan barbaadan siyaa kennani. Haati faate bar as keessatti osoo kaleen cimnuu kennamuuf ta'e itti ni naafu, because naamura qixxetti yoo isin makiinaa duuba argadhe, makiinaa diimtuu argadha. Jette bareeduma addunyaarraa qabdan hin beeku, dhalaan fokkattu na hinaafte jette, na hinaafte. No, wallahi nama hin dhageenye. Amma kaleessa boontu mana kiyya join gootee turte, silaa likkii isiitti mee block godhaan hin dhageenye, amma sirraa dhagahu jira malee jechuudha. Wallahi namni maal nama dulaa dhoksee silsilaa keessa sitti sitti mun barbaada, asumara siima miidiyaa irratti jechuudha. Maal dhalaan fokkattu na hinaafti, dhalaan fokkattu ban na hinaafti jetti wallahi. Een isin bareeddee akka jetti. Wayi nadhoo asirraa taatanii na dhageeffadha, ila. Ila na dhageeffadha. Kennaan isin naa kennitan wallaahi afaan inni haa ba'u, dhageeffadha isin hima. Na dhageeffadha isin hima. Ani kennaadhaaf jedhee namaaf hin salaatu. Nama ka jaaladhu jasti namummaa isaa qofan jaaladha. Arsiidha jedhee siif hin salaatu. Ati wallagga jinniidha jedhee siif hin salaatu. Namummaa kan kee qofan jaaladhe, namummaa kan kee qofa support si godha. Argitee, namummaa kan kee qofa. Dhaltuun hinaaffaadhaa fi wantoota garagaraatiin waan garagaraatiin guutamtanii mana koon dhufinaa just. Isin jedhee bar, mana kiyyaan dhufinaa. An sa'aatii 24 ebelu makiinaa naa kenne, ebelu motorii naa kenne, ebelu akkas naa kenne, osoo akkas ta'ee jedhee sa'aatii boo'u hin qabu. Wallahi sa'aatii akkasii taa'ee waan ol darbamne kan inni dhufa geemii kiyya banadhaa, tap tap jedhaa dhufanii, abbaan barbaade nama barbaade ergadhee waliin taphadhaa, abbaan barbaade dhufee support na godhaa, geeffadhee xumuradhee deeme. Sa'aatii taa'eetiin bare ebeluu 500 naa darbee, ebeluu agas darbee, ebeluu ebeluu malee supportiin godhu hin qabu. Waan sa'aatii akkasii, sorry, wallahi hin qabu. Amma sa'aatii akkasitti taa'ee rifeensa mataa laakka'ee waa'ee namaa haasa'u hin qabu. Amma sa'aatii gastii banadhee nama dhuunfaarraa haasa'u hin qabu. Wallahi dhiifama naa godha, sa'aatii akkasii san hin qabu. Namummaa na dhafaa tola ka giiftaraatis kootu support na godhi. Ni qabdaa support na goote koo support na godhi galatoon. Namummaa haadha faatee siin taane, haati faatee siin taate miti. Aan follow na goote san aan follow na godhii baafadhu, deebitee nan agartu waan ta'eef. San hunda daran si jibbisiisaa miti, block waan jedhamtu jira, block na godhii baafadhu. Inshallah giiftara taataa miti, ati yoo waan fete taate an takkaa takka warruma maqaa giiftara Oromoo dheetanii deeman kana gaarii. Jarana faranjiin barka abbaa level 50ti jira bar. Mee Oromoo level 40 malee argitanii hin argitan. Faranjiin bar abbaa level 50, abbaa level 60titu jira. Gin support wal godhan akka barbaadani araba koottaa laala support wal tolchan akka barbaadanitti jechuudha. Takka amma wal jedhanii naafan ammas waan na ajaa'ibu san darani gamerootatu na ajaa'iba. Gifteroonni akkasittuu iyyuu hin dubbatan. Gifterootumaayyuu kaballeessaaru isinii nu'uu warra gameraati yoo dhugaa isinii hime jechuudha. Yoo makiinaa diimtuu sii kenne waan makiinaa diimtuu sii kenne sitti hin fakkaatu. Yoo haadha faaxeeti leenci kenname kalaas nama san keessaan dhaqanii itti sukkuumatanii baby assalaam alaikum. Akkanaati namittiin akkasiitiin ni jedhu wallaa keessaan dhufee akka nadhoo dhiisin jedheen nabbar dhiisi jedheen wallaa sirraa hin bareedu taateertaafi miti kenniteertaafi miti dhiisin jedheen boontuudhaan asirratti gurbichi kun dhiirsa keetis hin jedhani. Indoom lakkoofsa siyyuu lakkoofsa isiin na ergite deebisee bar lakkoofsa siisan save godhee iyyuu haa hin jenneen ani shukshukkii tana hin beeku ani. Boontuudha jedhee masoo qabdaa asirratti namni waa hedduu siin jedha gurbichi kun dhiirsa keetis hin jedhani. Messenger keessa bulee asirraa leenca akkana darba siin jedhani. Dhiisii irraa hafi yoo inni waa siin jedhe illee jedhe namni waa siin jedha. Silaa sanuu osoo beekte waan aan hin jettu boontuun. Ammallee dhufee isa keessaan itti barreessee ati dhiira. Hafi gastii dubartii seentee gastii ma'asuu iyyuu seentee waan dubbatini. Hafi siin jedhe si mataa kan keetiin jalaa hafi jidduu hafi hin kolfini jidduu deemtee siin jedhe siin hin lolle. Inde. Yaa yaa jetteertu jetteertu. Yaada nama akkana sattaruudhaaf yaada namni maaf of hin sattaruun jedha bara. Ani isin sattaruudhaaf yaada isin maaf of hin sattartan. Ka leenca sii kennu deemi mana kan kee banadhu mana kan kee hin beektaa si haa kennu leenca egaa haati faate gastii ofii keessaa si baaste. Ani indoom gastii kiyya keessa otoo sii kenne iyyuu na fayyada obboleetti ta'e $20 yoo ta'e tolee naa kennaa hin jiru jechuudha. Amma guyyaa sani kun dhufee ka warra walloo sun dhufeetiin wan motora moo maal darbeef waan inni darbeef hun agarre an 9,000 namicha ka jirtu argine. Isa ka tokko isa akka nadhoo odoo isu akkasi nama keessa seenee beera. Kun dhufee maal kenneefi kun dhufeeti wanna 6,000 san kenneefi jechuudha. Naa mure gastiin kiyya naa mure wallahi naa mure gastiin ooyinii 3,000 illee taate gastiin naa muree jira irraa jechuudha. Irraa argadhee jira. Osoo sandaran dhufee leenca darbee fi sandaran irraa argadha. Kanaaf faayidaa kiyyaa jechuudha. Fayyadame ani. Inde akkamitti yaadda? Faallaa yaaddu faallatti ciisuma yeroo ciimmatu. Ani sin quban qabu ba'alla ana hin sukkaara hinaa maqaa kiyyaan. Wallaahi. Wayyoo wanti hin cabe. Maaf addaa taanaan hin jedhanii jedha. Ana share natti godhanii hanga lafa duwwatti uffitanii share natti godhanii haadha faatee waan kana kana balleessitee jirta. Wanni kun ta'uu hin qabu. Boontuun keessaan na barreessite na amansiisuu dandeessi. Adii walitti qabnaa jechuudha. Ansi jammir nadhoon naan taatu. Il sumayyaan hiriyyaa kiyyaa miti nadhoon naan taatu ani. Wannummaan dubartii taatee gaddeettee fincaante naan taatu. Wannummaan dubartii taate. Wannummaan dubartii taate. An obboleettii waliin dhaladheedha. Obboleettii gara takkaa waliin baheetiin jedhe yoo xiqqaate jedhe waggaa lama guyyaa takka assalaam aleekum hin jedhuun. Wallahi guyyaa takka assalaam aleekum hin jedhuun obboleettii teeta waliin dhaladhe. Dubartiin naan taatu ana. Koodiin kiyyaaf koodiin dubartiidhaan walitti hin ta'u. An dubartiin asirraa walitti ta'uu yoo jiraateetiin jedhe koodeen tiyya tan gaafa rakkoodhaa tan gaafa cinqiidhaa. Tan yoo ani itti balleessellee obsitee naa dhageessu. Ta'uma fedhellee yoo ta'eetiin jedhu wallaahi kunoo sumayyaa mi'aa jechuudha. Anamma inshaalla inshaalla abbaan fedhe waan barbaadde jedhaa malee wama barbaadde jedhaa malee bakka mi'aatii fi bakka sumayyaa bakka simbooneedha eenyuun hin geeffadhu. Eenyu obboleettiin tiyya tanaa waliin dhalatte bakka jiraa naan buutu. Obboleettiin tiyya tanaa waliin dhalatte bakka jiraa never naan buutu. Osoo obboleeyyan tan ta'e lamaan keessaa eenyuun sima eenyuun filatte haati tiyya obboleeyyan afur naa dhalte ta dubaraa jechuudha. Arfan dubartii san keessaa eenyuun filatte osoo naan jira lamaan filadha. Maaf koodee gaafa rakkooti waan ta'eef koodee gaafa rakkinnaati waan ta'eef nama keessa kan koonaa beeku. Ani sumayyaa argamsee waan barbaade dhee block godhee ka'ee deebitee obsitee guyyaa takka block na gootee beektu follow kiyya irraa kaafadhee beeka follow narraa kaafattee hin beektu. Argitee akkasittiin amanaan. Kanaafuyyuu warri hinaaffan akkana maco'ee teessan akkana isin godhee akkanatti isin gubee maal isin godhee jedhee izzaa walas. Mana haadha faatee. Quxuriin caammaa isin godhatanii caammaa godhatu garagara. Wallaahi hin dhufinaa mana koo. Koodiin caammaa isin godhatanii fi koodiin caammaa keessanii garagara. Ka maqaa giiftaraa jettee halkan biitoomii keessa sukkumataa bultee guyyaa dhuftee asirra leenca darbitus izza achitti. Bakkuma san dhaqi. Dhaqi achitti bakka san. Wasak. Ani waan kana ta'eef kana taate, waan kana ta'eef kana taate, na lafu shakla inshaallah. Miira keessaa bahe. Anamni sila osoo isaati guyyaa sana maal godha? Eeta akkanaati. Boontuun gantuudha. Boontuun shaarmutaadha. Eeta akkasiiti. Eeta maaliiti jedhee sila garaa kee dhaqee lakkoofsa naa kenni jedhee sila hin jedhee itti haa fakkeessuu barbaada. Never! Isin hiriyyaa tiyya. Hiriyyaa tiyya keessa illee obboleetii kan tooti jechuudha. Obboleetii tiyya tan Oromummaa, obboleetii tiyya tan Musliimummaa. Isin nan argitu jedhee shiratti hin yaadu. Isin nan argitu jedhee hammeen natti hin yaadu. Maal taate ati? Isin nan argitu, isin nan dhageessu, akkaawuntiin kun akkaawuntii isaati jedhee hammeen natti hin yaadu. Badduu isin dubbadhu an. Boru badduu tiyya dubbata namni waan ta'eef. Ani sii sattaraa garuu waan. Ma waan akkas ta'eef maalii ta'ani, waan maalii ta'eef waanii ta'ani. Araanni an dhuufuu farda gulufuu ka jedhan sanitti isin hin laakka'u. Hayi. Ammasuma Muniiraan eessa dhattee amma jinni isiitu kana hundaan na ga'e. Hin raftee miti akka wanni wannoo irraa baatee. Jirtu. Wanti dha Ahmad hin galche, Ahmad na galche jechaara. Qaishtileen na galche jechaa bo'aa jirte zala. Ahmad maal sobuu erga takoo hin rafuu. Ani waan giifti sii kennaniif waan ofii mana mana ofiitti si gad darbite jedheeni qeerroo wajjin qeerroon biloo gooteerta biloo guyyaa jiraayu mana banatanii qeerroo mana banatee irra sirraa haasa'uu turan jechuudha. Akkitti balaa buusee wal lollee wal arrabsinee wal biraa deemne. Sanniin dhiirattuu hin laalu annan sanniin wala maali wala maali. Dhiira miti ana arraba miti godhe jechuudha. Biraa ba'e wallaa seera jechuudha. Ati qeerroo mana kee kabaju dhiira miti jedheen. Wallaahi. Jarrummaa jarrummaa hudduu harree seenti kan lolitanniin moodesii nadhoodhaman itti godhame. Jarrummaanuu tuttuqii tiyyaaf dhufteeti inni boontuudha giiftii as keessa kennite malee waan biraa miti. An amma wallaahi ka Rabbiin ganama kanaa wallaahi afaan nagabuutiin jira. Ka Ani Rabbiin wallaahi akkasitti fudhanne maal goota fudhanne. Meeriillee jiga gadi baase, an warra hin dubbatin baase guyyaa san namoota biroo galchuudhaaf jedhee warra hin dubbatin ol galche. Isaan amma warri giiftiidha, giiftii akka lubbuu ilma namaatitti ilaalani giiftaan. I don't know, giiftaroonni tokko tokko wallaahi sorry na dhibdan wallaahi. Wallaahi mana banatanii amma waan kasaatii yaadnu dokaraa jiru beektaa irra dhufe. Yoo kasaatii yaadnu jala dhageeffadhee dhageeffadhee kiyyaan enjoy godhe. Yoo ani enjoy waan kasaatii yaadnu dhageeffatu ture jala seenee dhageeffadhee godhe jala kiyyaan enjoy godhe. Sumayyaan as keessa jirti, baga dhufte minaamin naan jedhe, baga dhufe jedhee ol seenee qeerroo manni kee mana keeti, mana kee kabachiisi, akka nadhoo asirraa akka dhiiratti bulaa, akka nadhoo mana banattanii wacinaan jedheen. Giiftii kee warra itti seentaa leenca boontu malee hin kennu, ani maali hin kennu, isii bichaa kennaa, leenca inumaaf hin kennu. Maal wayi waan ofii giiftii naa kan jette dhuftee kennu si barreessite jedheen gaafadhe, laa naan barreessine keessan kootu na keessa hin jette. Dhuftee jala waan nu qallanne jechuudha. Taashaa as keessa jiraami. Boontuun illee dubbii ho'isuu jaalatti. Boontuunis dubbii ho'isuu jaallatti. Ila ani Ani qofa qabu, ani maal maal naan jedhe. Jammir nadhoo dubbii ho'istuu waliin ta'u. Boontuunis dubbii ho'ifti. Anni beekaa jechuudha. Gaafa inni asirratti gadi bahee namittiin takkanaati namittiin takkasii jedhe, wallaahi barreeffama ishut kaasee sitti mul'isa. Itti barreessee qeerroo taatee fi miti kennitee fi miti irraa hafi, isin dubartiidha. Yoo dogongortes, yoo badduu taates, yoo hamtuu taates, isin dubartiidha ta'a. Si hawaasiin jedhaa jirtu. Kaleessa kennitee fi miti hadha yoo barbaaddee jette dhiisi, yoo barbaaddee jette kenniifiiti irraa hafin jedhee barreesseefi. Wallahi koomentii keessaan dhagee isaa nadhoo isaa dhiiraa rarraafatee taa'ee dubartii gastii namaa keessa seenee arrabsu koomentii barreesseefi irraa hafin jedheen. Kaleessa Rabbii jecha taatee hadha ammoo dhiisin jedheen. Boontuunis dubbii ho'ifti. Hangastii kiyya keessa barbaachisaa ta'e nufin amma yoo join godhan, amma block godhan de maal naa godhan de kan na kabaje kabajee waliin jiraadha, kan na jaalate jaaladhee waliin jiraadha. I don't care about this. Namni bar waan kennaaf jedhanii jiraami, kennaa namni sii kennu uffati kabajuuf si fakkaata. Namni malee nama kennaan hin madaalamu. Ilmi namaa namummaan nama kabaja malee. Maal balleesse? Hai, bar mirga qabaa barani mana kan koo keessaa ba sanumaayyuu rafaa jirtii baase takka dubbattee boontuun gastii seente meerii. Yaamu turte qayshi boontuun dubbattu jennaanii turre qallataa turre, wanni sanuu namni qalane akka samiiritti yaani xaayishaatti dhiyaadhaa nama keessan beeku nama hojii taphatu waan ta'eef hojii taphannee gara isin gara dhufnu jennee haasofne. Akkas naan jedhan jedhee deemee mana banatee. Bar sanuu nama meeqa Mee jedhee namni eenyutu dubbate waa'ee masan inni maal kenneef boontuu dhufee as keessatti inni maal Hin beeku. kenneef boontuu Waan giiftii kenneef? Macaasan kenneef wannoon na himi sanyiin sanyi moo eenyu maqaan isaa namicha qixxaa sana eenyu Ahmad Ahmad walloo sana jechuudha. Akkuma nadhoo dubbii. Kaan maqaa isaa na himi boordee akkasii an dhiiraa iyyuu hin waan konka garbeecha. Ammallee lammaffaa irratti deebi'ee maal na godhe dhufeeti mute na godhe. Amma mute eenyutu na godhe? Amma yeroo amma mute inni lammaffaa na godhu nan mul'ise. Gubbaa kanarratti akka inni mute na godhe kun jedhe onnaa bahe. Akka inni mute na godhe. Inde maal narraa qaba sila anuyyuu wannaadha. Yookaan hanga gasti isa ijoollee ta'e ijoollee arsii iyyuu hin seenne ijoollee harargee seena sila maal rakkoon inni mute na godheef maali jedhee. Amma ola seenee waan biraallee hin goone mute maa na gootan jedheen. Rakkoon ati mute na gootu rakkoon ati narraa qabdu maal inni nin jedheen. Akkana jennaan abboo mute sin goone maal maal jedhee mute jalaa na baase. Ammallee lammaffaa deebi'eetiin maal na godhe dhufeetiin usuma achi keessa jiru damiina tuyyuu kun wannoo muniiraan faatiin jirti. Usuu muniiraan faatii jirtu muniiraan waa'ee ma eenyuun jaalattaa eenyuun jibbitaa minaamina kana qoosu jirra. Achi maal goote seeta muniiraan namatu na bilbilee haadha tiyyatti dhukkubsataa jettee uttaalte muniiraan. Achi muniiraan baatee jennaan mijeen itti aane. Mijee itti aanee interview mee haadha faatee godhaa jedheen itti aanee jennaan yaa mijee kiyyaa interview nan godhin hin qaraa deengadda iyyuu muniiraan na gootee jirti interview nan godhinin jedheen. Mijee irratti qabu ka muniiraa muniiraadha jedhee eegale interview na godhuu jechuudha. Akkanatti eegalee jennaan amma achumaa waliin itti seennee haasofne osoo inni dhaa jirru blockiidhaan. Mana Nasaraa Si dabarse. Gursum na dabarse moderator qaba mana Nasaraa Gursum keessa. Hin qaba hin beekan qaba. Block na godhee ka'ee deebisee block jalaa na baase amma. Lammaffaa deebee join godhee anatu bakka kabajaa hin qabne dhufe. Maaltu block galchee gahee wannummaa sadarkaa block kana gaheetiin block na godhuu gahee maal inni galatoomaa. Anatuyyuu bakka kana dhufeen jedheeni baafadhe. Achitti mana saraanillee maaf akkana jettaa yoo namni mana kabajaa hin qabne mana kiyya keessa jiraate malee ani manni kiyya mana kabajaati. Akkamitti maal mana kabajaa hin qabne maal maal jettaa minaamina jettee amma wanna jette. Achuman lamu waan biraallee hin dubbanne jalma ignore godhee jalma jedhifadhe haasaa isaa. Achitti aboo baasaa uummata kana nurraa. Uummata kana nurraa baasaa gaafa nasraan game taphattu namni tokkichi isaan keessaa nu keessa hin jiru. An arsii bakka hin bu'u maybe inni jibba arsii qabaachuun mala. An hadhas ta'ee borus ta'ee arsi dhaloota kooti arsiidha malee hojiin kiyyaa fi ilaalchi kiyya arsiidhaa miti. Uma fedha iyyuu yoo ta'e jechuudha. Boosa uummata kana nurraa abboon uummata bayi nurraa achi maal ta'e nurraa achi. Waa 99 haasa'e waa hedduu arrabaan taree jechuudha. Ani sabboonaaf ani korbeeyyii tiyyan jedhaan. An korbeeyyii tiyya jedhee an qoosaaf jedhaan korbeeyyii tiyya ka jedhuun. Korbeeyyii isiniin jedhe isiniin galu warra caatii nyaatu jechuudha. Korbeeyyii jechuun isa jedhaa bar. Korbeeyyii jechuun warra caatii nyaatu jechuudha. Korbeeyyii isiniin jettee barri. Ani ijoollee akkatti qoosuuf jecha korbeeyyii jedheen isaa fi mucaa tokkoon sabboonaa fi mucaa tokkoon jechuudha. Korbeeyyii isiniin jette korbeeyyii isiniin jechuun isiniin galu korbeeyyii jechuun ta baala nyaattu baala caatiitiin nu arrabsaa jirti caatii kennaan nu arrabsaa jirti jedhe. Osoo akka isaa Sabboona uummanni sun wal haa jedhu. Sabboona wanni isa block godhaa oolu saniimi hin taphataa hin taphannaa. Sanniin san waliin qoosna na arrabsaa wanna jedha. Block jala jira garuu mana kiyya yoo hin gochuun danda'u bakka birootii yoo wal argine waliin qoosnee biraa deema ani. Maali mana kiyya jala dhufee waan barreessu jechuudha. Jalaa deema. Ammas deemee wannoon naaf hojjete viidiyoo naa hojjete mee jala seenii ilaali Abduuseen viidiyoo naa hojjete. Daawon daawon guddummaa jala seenee viidiyoo Abduuseen naa hojjete jalatti comment isaanii argitaa deemtee mee dhattee. Abduuseen maarti. Abduuseen jimma viidiyoo game kiyya irratti inni naa hojjete. Abduuseen jimma haati faaxee arsiidha. Maaltu wali fide daawon daawonii fide. Wanni inni down down. Yaa jechuun ani jechuun duraan yani ammumaan kana Block hin goone. Yeroo inni mana kiyya join godhuu hin argine. Adaa ijoolleen kun naxibiitti qabatanii aniif. Itti bilbilaa jiran. Itti bilbilaa jiranii. Tap tap godha, warra jala jirtan tap godha, guys, tap godha. Tap tap godha. Innaa block godhanii, baga block goote, amma dhaggeeffannoo block goote yoo mana kee dhufe.